Maqaan isii Aashaa jedhamti. Hangafa manaati. Yeroo hedduu ifumaa hiraartee if cinqitee harka darbaatuma deemti. Obboleeyyan lama qabdi. Aboo, torbaan kana kami jijjiiramni ni jira? Jijjiiramni dhufe boo, akkatti hin gartu boo. Diinii fi Alaamuddin jaaman uummanni kun yeroo baay'ee qoonqoo nyaatan. Hin furdatan. Ulfaatinaas hin ni ta'an. Xarraqummaa baay'ee qaban. Nama hunda irratti annaabaa ta'a jechuudhaan kan dubbatan ta'a. Bootuun jaa gartu booti rabbi Akka kiyyaa ta'uuf bar baatii 8 yookaan amata 2. Aboo, kiyyaa fi keelaadha aboo. Amata torbaan Baati ati amma 7 dalagtee miti. Ana eegi gaa, torbaan wata akkatti hin gartu jijjiirama. Aboo, baal jijjiiramta boo. Hin gartu. Qirxii isaa gartee, qirxii isaa. Aboo. Ati bara hidda lafa facaasu jirtaan. Ummaan tiyya dhiira dhaltee hiraan na agarsiiste, anuma qofa mana kanaaf dhalaadha. Aboo, an keetii mana qaraatii deemaa ofirraa. Fuula dhiqadheetiin karaa mana qaraatii ofirraa deema. Zaanis na geesse. Obboleettiin teenya tun dhiyeenya kana jaboo babbareedde. Egaa obboleettiin teenya tun friendii eegaluu hin dhabdu. Maqaa friendii friendii bartee ni najjeesaa men irraan deemaa meeqa. Maala irra deemtu aboo barte. Irraan deemaa. Irra deemuu maal si godhe? Dhageessee likkitti agartee ijaan qabatamaan. Qabatamaan harkee. Qabatamaan agartee. Mallattoo bareedummaa agarsiisuu jechuun. Ijaan qabatamaan agarteen ani irraan deemaa miti, ani akkattiin irra deemaa jira. Taayiin. Ani akkattiin irra deemaa siin jee. Bakka ati irra deemi, bakka Eessa deemte? Mana qaraatiitti hin deemu. Ay, mana qaraatii sa'a tana deemanii mana qaraatii. Takkaa isaa sana deemtee beektu. Saa meeqa deeman duuba? Ciqiciqi hin danda'u haa, maal isaa? An sa'a mana qaraatiin dhaqanii fi irraa deebi'anis nin beeka. Ani immoo sin dhiisu immoo sirraan deema beekadhu. Siimee immoo. Ciqiciqi hin danda'u. Amala akkanaa Ciqiciqa kana qabdan yaa baasoo qabdan. Waan akkanaa kana dhiisi. Haya. Sa'a tana mana qaraatii deemanii namni. Hayyee. An sa'a itti dhaqanii fi sa'a irraa dhufanis nin beeka. Ni An beekta. sa'aan beeka. Dhiisaa. Laal, amma qaraatii takkaa sa'a sana deemtee hin beektu beektaati. Yeroo teetii fi yeruma teetii deemta barumsa. Sa'a tana takkaa deemtee hin beektu. Nooliin ban kan dhufan noolii yoo. Awwa, warra fiileeleen eessa kuttesa? Maalittiin beekasa akkana ol garagalee gama garagalee, wallaahi waan garre anarra silaa'uu takka ta'e ol deemtu yoon arke yookiin qabu maxxansu. Ijoolleen tun maqaan isaanii G fi Gangster jaamuudhaan warroota yaamaman yeroo baay'ee gidaaruma kana jala dhaabbataa oolan. Shamarree akkasumattis warroota shufeeraa tokko dabruu hin danda'an. Tan dhalaa balleessuu, kan dhiiraa maallaqa irraa fudhachuu, akkana jechuun humna isaaniitiin warroota humnaan bulu keessaa isaan tokko. Duba gartee namoonni hedduun isaan kana sodaachuudhaan karaa kanaan dabruu sodaatan. Kana. Nairobi Bombasa, Nairobi Bombasa eeguu kana jala deemu yookiin ammoo maaliif eda waan manaa matti harkee har'a dhugumaanii godhuu qaba jeetiin yaadu jira. Kanaafuu waan dhabneef jecha dachii illee dhiinnu har'aan tana baasuu qabna. Takka asiin gad dabruu hin qabdu takkaan. Takkan dabranii Dabra. takka dabarsuu hin qabnu. Ati tana maal gootaa hojii daramti, sa'a itti dhaqanii fi sa'a irraa dhufan ani hin beekan. Dhiisi, maal gootaa hojii daramte si'ati. Tana maal gootaa hojii daramte. Sa'a irraa itti dhaqanii fi sa'a irraa dhufan hin beekan. Mee Dhuftee yoo? Mee. Mee deem yaamiin. Wallaahi ana an yoon ni yaama jee ittiin jarjaraa beete. Diyyaan dhuftee kaa oodho bareeddu maali kaa naman dubbistu. Ani dalagaan qabdan deemtanii dalagatanii dalagaa lakkooftan. Iyyaa lakkoofsa gaazaa hundaa. Awoo, tiyyaan karaatti gad deebitu laallatti gaa baxraanaa utanumaa akka Likkuma baxraana boo likkumatti, wallaahi sanuu mataa qonyoo irra keesse fuula maleekaa rabbi irra qoonye kanaan nama lallaalaa deema. Itti dhiisi kaanii laallaa'u karaa isiitti dhuftu. Anta akkasii tana meeqaan jechi rigee deema. Awoo. Micooree sun dhufte. Ana. Awoo micoon reebuun tana tirfee haasa'ee kuftee dubabattuu qabdu haa. Awoo diyyaan dhufte kamee dhaabbadhu mee. Maa if goggoota ha? Maali? If goggoota. Maali reefuun tana si hamnaan ni bobboon taasa? Boo maal natti hafifta maal nasiit isaa? Fuula bareedaa sanaan saaltuu hogguu tolchinu si fakkeessa si guggubee. Asuma dhaabbadhu na eegime dhiira akka keetiin sitti fida. Maal nasiit isaa? Wanni akkana abdattee akkana xarra jettu xarraqsi godhu kun dhiira abdatteetii miti. Dhiiraa miti hafteeti fidduu an qabareen biyya laata hiriyaa xiyyaa keessaa. Akka ammaa osoo jirtu kana booda isaa se'aa dhiira akka keetiin si asuma dhaabbadhu na eegime. Siinootiraakii illee waan takka. Daqiiqaa 30 keessatti si fida. Jaboo xarraqsi godhaati haati fiddee dhuftu sunu wallaahi billaahi qophooffatee dhufaamiifi. Shiita keetti ofiseetiin sii qaceelcha waliin isin lameenuu dubartii isin fakkeesse. Billaa aleek. Kanarraatti mimee waan lifcaaca sana. Wallaahi. Kophaan dhalannee bara obboleessaan qaba. Tiyaa maal taate? Maaliin ta'e? Ijoollee takkaa na cinqe. Giseen qaraatii ol deemus gad deemus na cinqan. Hangam takka ni ta'an? Oo nama gurguddaadhaa bara. Isaan namni meeqa Namni lama. Namuma lama? Ee. Namuma lama. Namuma lama xiqqoo. Nama lama akkana godha. Namuma lama akkana godha. Warra gurguddoo takkaa bara. Warra aadaa hin qabne warra. Namuma lama himachaa oolta. Deemaa gaatti dhayinaa. Itti dhayinaa keera. Kophee durarraa seedha. Akkaataatti dubbu teeknikaa jiraami. Qoo isaan maa irratti qoo wanni jechuu danda'an qoo. Waa hojii qabdanii haasaa hojii qabdanii. Haasoo hojii qabdan. Waarree reefu sinjee waarreefu sinjee. Haasaa hojii qabdanii isa. Anjamaan isaadha amma kaanum deemame. Ijoolleen waan na godhu jirtu isinitti hima deemi. Kaanum deema obboleessa qabnaan jeetitti hin jiru. Daqiiqaa 30 qabadhee dhufee fi fo'an. Daqiiqaa 30 qabatte? Seegu jirani? Ee neegu. Isi ana beekami. Ana beekami. Irraan deemaa miti irraan deemaa miti. Irraa deema. Irraan deemaa. Neeraarsani ani. Akkam jechuuf isaan ati saniif obboleettii damiina ganda kanaa itti dubbatanii. Sin beekan tanaafi. Nan beekanii. Uggumee qaantii mu jira. Ati ganda dhaqii itti himi isin hin jenne eenyummaa kiyya. Isin hin beekan Sheef Harargee baakkaan ta'e hin beekanii tokkoon Harargee baa keessa akka nan dandeenye ni beekan. Mee dhaabbadhu mee eessa jiran mee isaan? Dhiyaannee jira asuma. Asuma miti maal si jechuu jiran? Aboon harkanii qoo iboo isaan kun. Na harkanii qoo inni dhiise. Ati kana maaliif inni isteeppiilee sibiilaa si agarsiisa? Ani akkuma na oofaa ooltii enerjiitii. Aboo obboleettiin teenyatu nu tuffatte dura ni agarsiifannaa. Agarsiifadhu. Niin beeka. Niin itti himutti jira isaan. Bakka isaanutti himtee maal nu tuffatanii? Laal amma Ana beekan. Isin hin beekan. gamtaan adeemnu laal. An tiktaaka malee. Usteen hun deemaa ooltii. Tiktaaka malee an jiruu tanarra laal dandeettiin qabu. Tiktaaka laal. Akka waan goonuun siima. Ati tidiisi. Dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. An gubbaan daati jala seenu. Ati waan barte san irraa saabe ka jittu san. Beektaa be akkasumatti harkisi haiboo. Nam sadiin nam meeqa isaa? Lama. Lama taanaan kanaasiin dhee kanaasiin dhee daratiidhaan ajjeesa. Guyyaa guutummaan naan deemaa oolta maal abbaa isaanii siin jedhan. Aboon harkaan qooyi kophaatti yaa'uun hin gaafi qooyi. Borkoo ol geessisan tana borkoo borkoo addabaabaayii borkoo teessee tana qooyi. Aboo aboo oodo oodo. Kophaatti yaa'uun hin garsiisan. Kophaa teetu ni garsiisa. Kophaatti yaa'uun hin Bakka bakka ni tumtaa deemuun. Kophaatti yaa'uun hin gaafi. Ayaan bakka suma duubaan jiran. Ati na garsiisi kophaatti yaa'uun hin gaafi. Meetami. Kunoo lameen kan. Jara kana? Jaluma likkin laalime. Isaanii. Dardarri gandee hedduudha likkuma laalime. Isaanii. Booda laal. Obbo keenya maal? Waan akka biin beekamne Mee dhaabbadhu. Saayiba akkana fuudhee fuula kana sirraan xaragini. Maal jechuu feete? Aboo. Ati maal? Obboleettii keenya maal jechuu feetan qoyisa? Akka nama obboleettii gaarii nama naamusa qabu takkatti obboleettii fi ammaa obboleettan jechuun faayidaa si Aboo akka biin bee akka qabee uff godhee lafa siin darbe. Qoy qoy mee qoy. Nama karaa deemu sirrii arrabsa. Guuta ka dhageeffadhu. Nama keenya tajaajila kan hin jennee Dhaggeeffadhu ati sadiis. Amma laal dhalaa biratti isin hin qaanyeessu. An dhiiraa akka keessanii dhiisaati madaafaraa guutuu fi makiinaa guutuun dhaabee ta'a. Saniifuu wanni nama kofalchiisu hin jiru. Dhalaa biratti nama qaanyeessee hin beeku umrii tiyarra. Isii galcheetiin dhufa. Ni dhufa. Deema. Daaraa lama isaan dhoyna. Bakka tanneen daaraa hoomee lameen teenya dhoonna. Mee isa Aboo jarri gisee ilaalu jarri gabaabataadha. Gagabbata. Obboleettii keenya biratti dhalaa biratti nu qaanyeessan. Amma deemnee arrumaan tana dhaqnee furraa kadhanne moo jira nu dhiisanii gisee bira. Arruma. Dhugumattuu dhahinee firaa kadhanna malee nurraa dhumattiin siin jira. Adeemu. Arrumaan tana kan Arruma deemu. Arruma firaa. Awoo dhufan uummanni biimbeenee san. Uummata nyaatee duunee kanaa hojii takka nu godha. Saayibii aboo dhiya jararee fi dhiifamaa wajjin. Isinitti Barri jarjarree laaltanii Dhiirtii walii beekuu qabdi gaa. fuularraan Dhiirtii walii beekuu qabdi. Dhiirtii wal beekuu qabdi. Duraanuu akkas ta'uu qabdan. Rifeensa nyaa isii galchine aboo nu qaanyi sinaa gaaboo sessu. Duraanuu dhalaan dhiira ergite leenciin leenca sodaatu du'aas hin sodaatu ni beeyna. Amala dhiiraa oguu dhalaa agartanii firranfattanii. Dhalaa biratti Gallaafa Dubbii tanaan dhufuu baatte. waan akka teessanii. Ajabtootaa fi hordoftoota warroota arraan tana Anneetiif jalatti argamtan martinoo Anneetiif subscribe qofa godhuudhaan akka diraamaa kana guyya guyyatti hordoftan kabajaaf jaalalaan uffinaan isin gaafanna. Diraamaan kun ilaalcha. Ilaalchi namuu kan garagaraa qaba. Kan barataa fi kan gidaara jala dhaabbatus ilaalcha garagaraa qaba. Ilaalcha kanarratti laalaatii.